አሸማር ከፉኔራ ኩን ሳተላይት ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ሰገንታ ፋኖ ሮሞ ተመዱ ሲነገችፍ ነው ዶጅኒን አና ያሬድ ያደቴቲ ከበጀጉያ አያና ኢዳል ፈጥረቲ ጎቺ ሙለቴ ዱዳ ወሊን ጅሬኞ መተ ኢትዮጵያ ካኒን ኤግኔ ኢትዮጵያ ነተ ጅዱቲ ወልቲ ቡቴ አመንታ ወሙፍቃ ሞሌም በዲ ከን ራወተን ጀደን መነመሬ ኢሞታ እስላሙ ማ ኢትዮጵያ ትትጋፈታማ መነመሬ ኢሞታ ኡለሞታ ነጋፍ አራራ ሼህ መሐመድ ስራጅ በል ኢኑዱ ከና አከታኑ ትዲያታ ከበጀጉያነ ኢዳል ፈጥሪረቲ ጎቺ ሙላቴ ዱዳ ወሊን ጅሬኛ ኡማተ ኢትዮጵያ ከነን ኤግኔ ኢትዮጵያ ነተ ጅዱቲ ወሊቲ ቡቴ አመንታ ኡሙፍ ቃሞሌን በዲ ከራ ወተን ጀደን መነመሬ ኢሞታ እስላሙ ማ ኢትዮጵያቲ ኢትጋፈተማን መነመሬ ኢሞታ ኡላማ ነጋፊ አራራ ሼህ መሐመድ ስራጅ አልሴሩማ ጉያ ኢዳ ኡማሜን መጋላ ፍንፍኔ አደባይ መስቀላራ ከለቲ አፍራኒን ቀበኛ ሞቱማ ፊ ዱንፋ በርበዴሱን ሙላቴ ጅራ ኬሰቱ ከራ ቦሌቲ ባሱ ከራ መገናኛ ባምቢ ስራን ባሱፊ ከራ ሱፐር ማርኬት ያዲያ ገራ አምባሳደራቲ ባሱ ደረን መንጫ አኒሩ ኡጉማ ኢሚኩን ኢስላማ በከኒቡአ ኢስላማ ጀቹን ነጋ ጀቹዳ ባይን ኬኛ ከምቤክኑ ጀዳማኒ ጋፊ ጋፈተማኒፍ ቢስሚላህ ራህማን ራሂም እዛ ለት የተፈጠሩ ጋፈሰን ረኮኖ ከን ገልቴኔ ኡመመ ኤኙስ ሃ ኡሙ ኢሚቺ በዲ ኡመሜፍ ዶጎጎራ ሃማታኡ በከሙቃ ኢሚቺ ኡመታፊ ቢያ ሚዱዳ ኡመታ ኢራ ነገኘ ሙልቁ ሚዳ ጉዳ አገርሲሴራ ዱጉመ ነምኒ ሰሙ ቁልቁሉ ቀቡ ኡመታ ከን ጃለት ጎቻ ከና ኒራ ወተጀኔ ሂንያ ዲሚኩን ኡመታ ሙስሊማፊ አመንታ እስላማስ ከን ሂን ኤፕስኔዳ እስላማ ጀቹን ሆከራ ኡሙሚት እስላማ ጀቹን ቃማ ነገኘ ኡመታ ሙልቁሚ እስላም ንረኮ ኡመታ እረት ከን መሪአት ከኔ ኩፊ ነገኘ ከናፊስ ጎቺ ጋፈሰን ሙደቴ ሙስሊማ ከን ኢብሱሚት ነሞኒ ጉያ ገመቹ ከና ዱከኔ ሱፍ ሴናን ጅሩ ጀዳማ ጋፊ ጀዳሜፍ ሼህ መሐመድ ስራጅ ዮብሰን ወሳ አጀንዳ አድርገው የተነሱ ሰዎች yero kanatti namoni sabani sitae kan broni edole addaddatti rakkon irra gaha akajiru arginu kun amanta islama astae kan kristana kan hin ipsine dibins amanta fi biya qabatani worade man yo taen ala kan broti jenne inyan guya sanitti qamolen seera kabachi san kesattu dargaggo namanta muslima rakko ga fasan mudate salpi sufi otattafatan argamani turani kunmo wanta jabe famu qabu dawant ef me worro takanaf irga kami qabdan ga fi jedamef debilatanin tiadergu nebaru bemeseratu duga worroni ga fasan akasettina genya busufi ifaja turani wanta amantane kenya ajaju rawatan worroni kunneni ebi famu jajjabe famu fi de garamu qabkun duda etiopianota hundas ta uqab halil lamu gare aba o shane godina shwa kaaba kesa socha turin wal qabate ummani sochi idile isati aka debi ato juru godina shwa kaaba bexzera ba dino dukanaf amanil wangstu halella garena abao shane gudina shakaba an ale tokoto ko kesati taisa turenu manina gammi dame qefe qabenya rabuqa kature ni bekamam an ale fi gandoni gudinicha murasni diba shane tini midamaturu kan bekse gudinichi lemile heddu qera buqani qabenya samu fi sodana geñya turus ereram hoji hawa sahir matuni operationi qamule nagenya qandayan geggefeme garo gare wonkuneni abamsisuni hawa su sodana geñya kesa kabo tas famiras telegram operation ini gege famikanan si qabeñ same debiu misenson nigare shorke sashane kanan halela mufi kan emmo poja musi ifsejam lemmilen sa barako nagenyan qera buqani si qeta kadebian tas famiras jela ifse kurin cham chasare motumma sawo nagenyan denqamani turanisi hoji jelqabu sanisi ifsejam hoji qalein se gaba sirre sufi hoji tamin abbot qabenya fi daldaltoni seira ala gati debalarati tarka fi futamusi godin chi bekse jram ኢትዮጵያ ንያይ አልቡደ ኢድል አዱኛ አፍሪካ ክባት ገገ ፈሙረቲ ቀበኛ አልቡደ እሺ በልናም በክሱፍ ቆጲ ጥምሩ ሚኒስቴሪ አልቡዳፍ ኢነርጂ ኢንጂነር ታከለ ኡማ ኢመኒሩ በልኒዱ ካና አከታኑት ያታ
Yayal Buda Idela Dunya Afrika Kibati Guyota Murasa Boda Gagefa Murati Ethiopian Kabeny Albudeshe Bal Inam Besuf Kopi Tumru Engineer Takala Uman Ibsanirum. Ya Ichi Capitalization Albuda Fi Misoma Albuda Ratikanti Yefati Conference Albuda Guda Sadarka Adunya Tau Eranirum. Ya Ichi Industry Albuda Fi Faida Guda Kabachus Eranirum. Ya Ichan Mari Waligal Tin Murtesata Ekan Rawatamutau Engineer Takalan Ibsanirum. Engineer Takalan Guyumakana Ambassador Australia Julia Neblet Walin Ya Icha Chinati Walta Jariro Dabili Albuda Biyotalamani Kope Suf Wali Galu Ib Samira Dabata Motumota Gamtuman Tirgaman Adda Ethiopia Ambassador Taye Akla Selassin Dabata Motumota Gamtumaniti Irgama Adda Gamf Africa Hana Sariwa Tate Walin Mariachu Ib Samira Balino Dukanaf Amanil Mangstu Mari sani ni imota wakta siyasa nano akasumasi topi ati degersi na moma akari fatufi murto dukasa aburati mariataniru. Nanu chatira koli na genya danga chani fit imota walfakata nirati marechu sani ragan wajira dubihe ma ministeri mahala rargame. Nemulisam gama brana muhari ron diplomasi biyota la manch alat akafo yo kan hojitanta u Amerika tambasadri Ethiopia Dr. Engineer Selassie Bakalan himanirum Amerika tambasadra fi anga gutu Ethiopia ta unkan mudaman Dr. Engineer Selassie Bakalan diplomata fi hojitota embasi cha Washington DC targama walin wali barani jirum ambasadar Dr. Engineer Selassie sirni charrate akajaniti hari ron diplomasi Masih biota lamani barota fi la kovsech alata kafoyo fi ojin hundagades hojechun akabar bachususi amanirum. Hojile kanen akahirmana diaspora chomsa technology daldala investment tourism fi deme wankan bro ratisi walta insa chems akkojitanis imanirum. Misionan ni fi ojeto nimpasi cha gamasani tini waliti dufenya biota lamani chalat chemsufi mak agari biya foye sufi kan yeroka miyu chala humna gutun kan hoj jadanta urra ganin bas jarrape nimullisam. Hariro cima Ethiopia fi gamta Europa hiro gara iroti cima dufeni Ethiopia ni gamti charra fayyadama tau isa hi mamira. Bal ino dukanaf Addis Ababa. Hariro cima Ethiopia gamta Europa hiro dagari ro cima dufeni Ethiopia gamti charra fayyadama taati etiche chumba kawang gamta Europa ambasadar Leonard Cobin ipsa media guya Europa torbata milamma fa kabaja murati dubbatani kabajni guya Europa no ta torbata milamma fanch amsa to kwa kabaja mu diplomaton ni gamta Europa te sosani magala fin finnejru ipsa media kenaniru gamtaan Europa tumuro warana dunya lamma fa wagashan boda kanundai yoto ogota kronan darban tik indominasia sa nagenya dinek debi yota Europa didami torba gedut dufen buangur gudda galme sirje chun bakabuan gamta Europa ambassador Roland Cobin dubataniru. Ethiopia and European Union have a very long standing relation. Ethiopia bi gamtan Europa hariro diplomasi na qabesa wa gafurtama ulkan qabtu Ethiopia ambassador Ethiopia Roland Cobin ibsaniru ambassador akkatan Ethiopia fi gamtan Europa gamticha qofa so intane bi yota misensa isani walin immota idla dunya rat walin wojecha jurus janiru ambassador Ronald Cobin gam Europa jje madal dela Ethiopia walin kabdu gababilisa te meshale gibra bilisa Europa fayedema jiraachus himani jiru colleagues to for being here and gamta Africa ta ambassador gamta Europa jipon gamasanitin gamta na Europa fi gamta na Africa harrochi maka walin qawne jechun himaniru imota dadla nagenya misoma irati walin ojechu kinjinan ambassador chi dre wandadla waljijiro misoma irati waljijira gudda qabachus ibsaniru uyan Europa no ta torba ta mila mafan festival of film fi fikija daimani magala fin finnet akaba jamus ibsamira Filanno hagayet ufugagge famurati wal addech ima sababa umamef itti anam presidenti Kenya kanta ane William Ruton ango akkagatisan uhuru Kenyatan gafataniru. Bal inaudu kanaf amanil mungstu. Presidenti Kenyatani oborruton biyetti rakkina dinagdeke sajirtu akamu attufi ba e hojjetan hingirani akkasumasi kara kesotini
mootummaa qeequ jechuun himatanii jiru. Ruutoon gamasaaniinii waggoota lamaan olii fi kaabinee wal ga'ee hin beeku kanas pirezidaantii Uhuruutti himeera jechuun dubbataniiru. Pirezidaantiin Uhuru itti aanaa isaanii aangoorraa ari'achuu fi aangoo hin qabanii aangoorraa ka'uun kan danda'amu yoo himatan yookiin aangoo dhorkaban qofaadha jedhanii jiru. Garaagarummaan pirezidaantii Uhuru Keeniyaataa fi itti aanaa isaanii jidduu jiru wayita biyyattiin du'a pirezidaantii ishee duraanii Mooy Kibaakii gadda keessa jirtu takka ta'es ibsameera. Sirna geggeessaa pirezidaantii duraanii guyyaa jimaata taasifame irratti guyyaa guutuu pirezidaantii Keeniyaataa fi obbo Ruutoon harka fuuchuu yeroo didanis mul'atee jira. Irra caalaan madda wal dhabdee aangoota lamaanii filannoo waliigala biyyattii agayya dhufu geggeeffamuuf ta'u akka ta'es himameera. Obbo Ruutoon pirezidaantiin biyyattii itti aanaa ta'uu barbaadanii marsaa biraa fi dorgomuu kan hin dandeenye Uhuru immoo mormituu kan turan Raayilaa Odiigaa kan deeggaran ta'uus ni beekama. Keeniyaatti yeroo ammaa kana qaala'insi sadarkaa olaanaa mudataa kan jiru yoo ta'u gatiin mi'aawu meeshaawwan akka zayita nyaataa fi boba'aa garmalee dabalee jira. Chaayinaan boba'aa Raashiyaa irraa bittu kan bara darbee waliin yeroo wal bira madaalamuu 60 ol guddisuu ishee beeksisteerti. Baay'ina oduu kanaaf Amaanu'eel Mangistuu. Raashiyaan erga ollaa ishee kan taate Yuukireen waliin lola keessa galtee baatii 2 kan guute yeroo ta'u Yuukireenonni 6,000,000 ol ta'anii lola kanaa wajjin walqabatee biyyaa godaanuun isaanii ibsameera. Loluma kanaa walqabatee biyyoonni lixa Ameerikaa dabalataan Raashiyaa irraa uggura 6,000 ol ka'anis kaa'uun isaaniis ni beekama. Uggurri kun irra caalaan isaa kan Raashiyaa irraa biyyoonni biraan boba'aa hin binne kan ilaallatu ta'uu himameera. Haa ta'u malee garuu Chaayinaan boba'aa Raashiyaa irraa bittu dabalu ishee beeksistee jirti. Biyyoonni lixaa fi Ameerikaan Chaayinaan boba'aa kan Raashiyaa irraa hin binne gaafatan. Beejiin garuu gama isheen uggurii Raashiyaa irra kaa'amee lola kana dhaabuu hin danda'u jettee jirti. Ameerikaan gama isheen biyyoon daldala Raashiyaa waliin taasisan akka uggura kana kabajan gaafachuu yoo kun hin ta'u ta'e uggura akka isaa irra kaa'amu dhaadattee jirti. Ameerikaan kana dhaadattus Chaayinaa walitti dhufeenya ishee Raashiyaa waliin gootu jirtu addunyaa fi moodela haaraa akka ta'u nan beeksas jettee jirti. Raashiyaa lolli kun yeroo jalqabuu biyyoota maatii USSR duraanii turanii fi boba'aa kan dhiheessaa turte ta'us lolichi walqabatee garuu dhiheessiin kun 27 gadi bu'ee jira. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee isaa tafan wajjiniin turtii gaarii.